Oromummaa tokko nu godhaa malee shawummaa fi harargummaa fi shanyummaa fi zarayyummaarree hin beeknu nuti. Oromummaan tokko nu godha. Nu tokko Oromoon. Garuu akka keetii wallaalaan akka keetii kun addaanii qoqqoda nama. Nuti yoomillee wal hin qoodnu yoomillee adda addaan if hin laallu. Kana beeki. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Akkam nagee qabdanii jirtanii jajjabaattanii bagana jiraattan jecha. Anis alhamdulillah nagee fayyaan qaba. Xiqqoo difka kan na qabee sagaleen tiyyallee yoo dhaga'ee baattellee hin beekne. Difka kan na qabee laagaan na cufamee jira. Sagaleen hin dhaga'amtu. Takkanaatti hordoftoota kiyyaa irraan tana Fatiyaa maal qabattee dhuftee jettan irraan tana dhaamsa gabaabaan nama lamaafin dhaamsa gabaabaa dabarsuuf as bahe. Nama lameen san tokko artist Ibraahim Abdallaa Qobboo ja'aniini lammaffaa Liinaa Tuubi isaan lameen kanarratti xiqqoo wayii dabarsaaf jeetin as bahe dhaamsa wayiin asuma irrattiin isaanitti dhaqqabu jeetin dabarsuu deema. Maali yoo jettan Qobboowud dhiyoo tana viidiyoo takka maree gaddisee ture. Arraan tana viidiyoo takka maree gaddisee ture. Viidiyoon sanis bilbilaan na bilbilee. Ani viidiyootti arke. Ani duraan bilbilaan na waraabu jirallee seene. Kunoo har'a giseen arku viidiyoo isaa ilillii mana isaa geeffatee na bilbilee Bahaariifin nikaa godhuu deemaa jee waa hedduu haasa'e. Ammas nallee tuqee jira. Ani garuu inni na tuqeef ani nama akkasillee miti. Garuu kabajaan bareeddudha. Inni ilma dhiiraa ta'us ani intala dhalaa ta'us yoo Fatiyaan dhalaa jee na tuffate waa hedduu haasa'e illee dhaabbu xiqqoo qaanfadhu Ibraahim. Kabajaa nu jidduu jira kalee saahiba baarii jettee dumaashii jitiyyanaan jechaati wajjin nyaachuu turre. Arraan tana immoo san wallaaltee Bahaarii fi Fatiyaa walitti aaran jechuuf waa hedduu haasa'u jirta. Anaa fi Baharii yoo walitti aarre jaarsaaf jaartii walitti aaranii walitti araaruunis ni jirti walitti deebi'uunis ni jirti garuu atun kun itti qaanfatta. Hedduu itti qaanfatta boruu itti qaanfachuu teessa dubbii jecha keeti kanaaf jecha arraan tanaas baatee waa jette ragaadha. Waa jette kanaaf qaanfachuu teessa Fatiyaan dhalaadha waa takka hin fidde yoo jettes dhalaa ta'u sanii ati ni beektaallee saniifuu Ibraahim kabajaa ifi godhi jecha hedduu jette ani shawaan shawummaan kiyya ittiin boona intala shawaati dhalattuu shawaati shawaattiin dhaladhee guddadhe san ittiin boona arras borus mataa ol qabadheetiin deema shawaa ta'uu kootiif ittiin boona mataa ol qabadheetiin jiraadha ammas abbaan mana kiyyaa harargeedha harargee ta'uu isaatis ittiin boona mataa ol qabadheetiin itti deemaa jechuu kiyya. Garuu atiin kun wallaalummaa keetiin waa hedduu jettee jirta. Akka ati wallaalaa taateef ani wallaalaan ta'u akka keetitti. Dhalaa ta'u sirraa beektuudhaan. Har'aan tana ati ati shawaadhaa harargee fuudhutti qaba. Harargee fi shawaanis tokkuma. Ati har'aan tana dhuftee waliin nun qooddu. Oromummaa tokko nu godhaa malee shawummaa fi harargummaa fi shanyummaa fi zarayyummaarree hin beeknu nuti. Oromummaan tokko nu godha. Nu tokko Oromoon. Garuu akka keetii wallaalaan akka keetii kun addaanii qoqqoda nama. Nuti yoomillee wal hin qoodnu yoomillee adda addaan if hin laallu. Kana beeki. Lammata immoo Fatiyaan siirii qabdi maal maal jaalatti yoo siirii sitti fakkaatte atu siirii fi siiriillee addaan beektu dura san bari. Fatiyaan siirii itti godhate waan jaalala na jaalataan hin jaaladha jaarsa kiyya har'as boruus abbaa mana kiyyaati qaaliidha kabajaa qaba kabajaa guddoo naa qaba kabajaa guddoon qaba. Kana wallaalte ati. Ati amma har'a kana as baatee dubbachuu kee jaalala baar qabaachuu damoo maal dhiiroo naan gallee bar. Jaalala baar qabaachuu keeti moo jaalala lillii qabaachuu keeti? Baariif haadooddee moo baariif qoqamte ati? Sii miti ka baariif qoqamee haadootee mana isaatti intala yaamtee ni kaasii fi godhaa maal maal jettee? Baar ijoollee seete baar ni beeka dantaa isaa ni beeka abbaanuu. Garuu nama akka keetii wallaalaa akka keetii kun waan godhuuf waan dhiisus hin beeku. Dhugaa yoo dubbanne Ibraahim kabajaa ifi godhe ani siin kabaja kalee dumaasha kiyya jeetin har'a jecha isin hin jiru. Garuu waan jettu kana itti yaadi. Waan jettu kana itti yaadi. Boruu itti qaanfatta. Boruu itti qaanfachuu teessa hin agarta. Qabadhu taa'in boruu itti qaanfatta jecha kee kanaaf. Ani akka keetii miti. Ani kabajaan na guddisanii kabajaan akkaataa namatti kabajuu akkatti guddadde ani akka kabajaa namaaf kannee akkasiin na guddisan. Nama kabajaa qaburraa hin dhaladhee guddadhe. Nama safuu qaburraa hin dhaladhee guddadhe. Si wajji wal qixxaaddee Silaa akka jechaati har'a naan jette saniin har'aan tana mana keetti dhufa. Garuu afi akka inni ta'u hin ta'u isa wajjin waliin qixxaaddu jeeti. Ati immoo fatiyaan dhalaadha tuffatteeti fatiyaan dhalaadha waan takka fiduu hin dandeessu jette waa hedduu jette. Boodigaardii ati hoolaa biraan kaadde jettu san siif isaanu gurra qabanii hidhaatti isin darbani sila. Garuu har'aan tana waanin as bee waa siimuu waan as baheefu kana siimuufi. Kabajaa if godhi kabajaan gaarii ammas nama yoo qabaatte nama booda yoo takka yoo taatan nama isaati jettanii as baatanii warra obboleeyyan Ibraahim taatan warra nama Ibraahim taatan Ibraahim narraa dhorka qobboot narraa dhorka. Fatiyaan dhalaa jee inni fatiyaan dhalaa waa takka godhuu hin dandeessu jeeti waa hedduu jechuu jira narraa dhorkaa narraa qabaa narraa gorsa. Borummoo yoo waa takka ta'e as baatanii iyyuuf teessan loluuf teessan. Ani dhalaa ta'us biyyitti tun biyya itti jiraannu kun biyya seera qabu biyya mootummaa qabu mootummaan isa dhorka yoo waan biraa dadhabe. Sagaleen waan naan jees na bira jirti. Jecha inni naan jette takka takka na bira jirti. Mootummaan isa dhorka. Biyya mootummaa keessa jirra. Biyya mirga dhalaa itti kabajamu keessa jirra. Ni beektaatis. Saniifuu har'aati ililliif cinaa keessee baariif inni kaa godhu deema maal maal baarni rakkadde sin jee. Moo ifii fuudhu feete ati? Baar jaartii ni qaba. Fuudhu feenaan baar sinillee mari'atu gabbee fuudha ka fedhe. Silaa fuudhu fedhee isuu ni fuudha. Fidee mana kana fidee ni kaan ni godhata. San mirga isaati. San inni ni beekaati waan itti dubbattuuf hin qabdu. Ani akka kiyya jaalala isaatiif dubbatte hin jiru. Jibbina isaatiif dubbachuu jirta. Bultii isaa laaquuf dubbachuu jirta. Anaaf isa walitti hammeessuuf dubbachuu jirtaatu. Malee jaalala isaatiif miti. Dhaabbadhu Ibraahim. Kabajaan isa kadhadha dhaabbadhu. Fatiyaan dalaa jettetti fatiyaan irratti roorrisaa jettee waan deemtuuf boru baaruu si jajaa biratti si tuffata. Jaartii saahiba keetii ati jecha akkana jetta. Kalee afaan kalee afaan dumaashii jechuun jechuu jechuu turteessaniin akkamitti har'a jecha kana jechuu dandeessa. Hanganuma kabajaan Fatiyaa fi Bahar sababa ilillitti illee wal dhabne boru fedhu ilillii ni fudha fedhu ni dhisaa san mirga isaati. Fedhu ililliis ni dhisee ka biraa fuudha. Bahar kudhanuu haa fudhu san mirga isaati. Garuu ati afaan kamiin boru dubbachuu deemta? Afaan har'a akkan jettee waa hedduu naan jette saniin akkamitti har'aan tana as deebitee waa jechuu deemta? Itti qaanfadhu. Ililli miti kudhan akka ililliif bira kaa'eeti. Dhaadachaa ooltus waan fiddu hin qabdu. Fedhii qabaate inni mana kanaa ni fida. Ni beekta amala Baharis. Garuu narraa dhaabbadhu. Itti sheenoytaan siin jaa. Mana kee nin beekaa bakka itti galtu nin beekaa dhufee yaa'ii godhuu hin daddabne. Har'a immoo kabajaaf himadhe kunoo qabadhu taa'in tanuma himadheetin jira nama Ibraahimii jettanii nama isaa yoo jiraattan narraa qabaddaa narraa dhorkaa. Tasanii achi immoo lammataanis bee sin kadhadhu. Kadhaalleen seen kana kabajaafin hangana sin jee maaliif kabajaan qaburraayin akkanaan sin jee si himadhe si dubbachuu jira. Arrabatuma maqaa kiyya kaasiti viidiyoo takka dalagadhu waa'ee kiyya. Ee waa takka naa jechuu hin dandeessu ani. Fuudha baaree fete baar fuusisuu dandeessa. Garuu maqaa kiyya kaastee waa takka naan jechuu hin dandeessu. Waa'ee siirii fi siirii ati yoo sochtus san sii beeka. Ani waan akkasii hin beeku. A'uuzu billah waan haasoytu sii beekan. Haasawaa dhabdeen si waan haasoytu. Garuu xiqqoo dammaqi ati. Ififuu hin dammaqne dammaqi. Baariif yoo yaadde sumaa beeka. Yaaduun akkana yoo taate si biratti sumaa beeka. Garuu ani arra booda si dubbadde lammaffaa ofirraa hin si dhorkaan. Ofirraa hin si dhorkaa Ibraahim. Kabajaa ifu godhi. Ayyee. Ammas lammata liinaa tub. Liinaa tubis seera hin jirre baastuu deemta isaati. Silaa jaarsa qabaachuu baadde baharni ni heerumaa maal seera hin jirre. Dhalaan jaarsa lama qabdis hin dhageenye. Lama ni heerumtis hin dhageenye. Tokkuma heerumti jaarsi dhalaan jaarsi tokkuma. Silaa maarree maarree haa taasifatu maali? Eenyu si dubbate ati eenyu si tuqe? Maali otu sin tuqin maa iyyita? Moo ati dubbii biraa qabda? Obboleetti tiyyaan fidaa kennaafi silaa maal maal silaa silaa kana dhaabi. Namni si dubbatee hin jiru. Moo ati ililliif xabaqaa dhaabbatta ililliif wanti dhaabbattaati. Ililraa hin fidaa baa, ililraa hin fidaa baa fi maarreen ta'aa fi na ajjeestanii si ajjeestanii waan ajjechaa namni dubbatees hin jiru. Intala baalagee akkas sanuu namuu as bahee nama arrabsa. San baalagummaa isiitis arrafamtee baalagummaa isiitti tuqamte. Waan si lolchisaa immoo hin jiru tana keessa. Bakka isin hin nyaanne hin huqqatina. Waan isin hin dubbatina hoga. Ati bakka isin nyaanne faa huqqattee barati. Numaa hoo haasawaa biraa fiddee na kofalchistee hoo. Dhimma biraa qo'attee as bahee dubbadhu. Namni si tuqee yoo jiraate. Ammoo waa'ee lillii takka intala biyya ta'e taatus intala feete taatus obboleetti yoo taates dubbachuu hin dandeessu. Dura naamusatti godhu malee. Moo fatiyaan seera hin jirre nu baafte jettanii loltani duraanuu maali fatiyaan seera hin jirre hin baasne fatiyaan baariif baaste jaarsa nama hundaaf hin baasne bar. Saniifuu otoo hin tuqamin hin ijjinaan isin ja. Ta akka linaafaa warra akka linaas yoo jiraattan if qusadhaa jechuufi. Wal hin beenu nan beeytu Maqumaa wal beennaa malee wal hin beennu. Tanarra taas baatee fatiyaanoo maarree duraan hayyamte duraan hayyamaa jaarsa kiyyaaf hin hayyame jaarsa nama hundaaf hin hayyame arras ni hayyamaaf borus ni hayyamaaf. Isinoo maal ta'uuf duba iyyitarree eenyuun isin tuqeef iyyitan. Siif keetiif ka Ibraahim bara adda ta'ee adda. Ibraahim sollee fuudhaa fedhaan si'a. Warra jaarsarraa fi jaartiirraa sodaatu hundas dhuftanii asiin maa iyyitan natti. Ibraahim sonne jaartii sodaatin si'a fuudhee yoo fete fuudhi obboleessaa kiyya hin sodaatin. Jaartiin himaniti suutuma himaniti amansisanii fuudhan fuudhi. Nagumaan asii hin iyyinaa. Maal dhiirti fuudhuu shari'aan hayyamteefi. Dhalaan teessan hunda dirqiin amansiisaa fuudha yoo fuudha beektan rakkoo fuudhaa yoo isin jiraate. Saniifuu naguma rabbi as baatanii iyyuun maraachuun faayidaa isiniif hin qabduun isin ja'a. Ililliif xabaqaan taane isin sii fi Ibraahimis ililliif xabaqaan taane. Ibraahimis obboleettii tiyya miskiina atu jaalattee heerumte isinis jaalattee harkattu. Ani jaaladheetin heerume. Jaaladhee na jaalatee kabajaan akkasittin heerume. Bahar ilillii niin fuudhaa jaaladhee yoo jees ni jira. Gaafadhu isas. As bayaan dubbadhu jaaladhee yoo jees mirga qaba. San namni dubbate hin jiru. Naguma rabbi asii maa mataa nu uwwistan. Ta Ibraahim faa barta addaati yoo ta'e isaa dubbii isaa gizeetti yaadde na kofalchiisaasi waan ijoos hin beeku gaa. Bar na dhibde dubbii isaa intala mana isaa fite mana isaa kaa'ee na bira jirti manuma kiyya eedanu ni kaan godhaafi maarree maarree inni asoo maali. Waay ajaa'iba. Baar ijoollee seete ati. Ka mana yaamtee nikaa gootuuf fedhinnaa qabaannaan nikaa godhu wayii wallaale inni mana isaa turte intalti. Yoo jaalate nikaa godhachuu hin dadhabne. Garuu warra qilleensa irra baatanii akka nama baarii fi addanii godhattanii asirra baatanii warra haasoftan nama walitti hammeessuu jirtan. Boru itti qaanyoytan immoo itti qaanfattan afaan kamiin boru haasa'uu teessan. Har'a akkana godhattanii boru anaaf baar jidduu nageenya bu'e akkam taatan. Moo anaaf baar wallee ilmaan inni jiddu jira waan biraallee yoo dhabne ilmaan inni jiddu jira. Manya akkasii baaris ni fedhaa jee yaadu. Akka fedhi taanullee ilmaan inni jiddu jira. Hammeenya akkasii fatee har'a ni yaadaa jee yaadu. Anis baar irratti hammeenya akkasii ni yaadaa jee yaadu. Kana bal'isitti yaadi Ibraahim. Nagumaan haasa'u irraa dura bal'isitti yaadi. Isin har'a akkana haasoytanii fi dibbee tumtanii maal jettanii harka wal qabda facaastanii takka waan fiddan hin qabdan. Garuu kabajaa namni dura kabajaan wal dhaba. Kabajaa ifi godha. Ibraahim faati fatiyaan dhalaa jettee fatiyaan dhalaadha waa takka hin fidduu waa takka hin gootu jettee yoo har'aas baatee dhaadatte dhiirummaa keetiif an dhalummaa kiyyaan wallaalla nafati. Arraboota maqaa kiyya na kaasisan booda wallaala nafati. Akkan si dhorkus ni garta. Fatiyaan nan dhorkituu jettee akkana godhachuu jiraatte. Na laali. Arraboota maqaa kiyya kaasitti na laali. Usnaa wallee maal na seete yoo? Engadda mana kiyya dhuftee waa hedduu asitti kutte. Haayaa jeetu nus. Har'aas itti deebite. Har'a booda itti deebi'a ayyee san booda wallaalla. Dhaamsa gabaabaa kanan si dhaama. Har'a booda itti deebi'a anaaf haati wallaala. Ani intala dhalaatti tuffattee akkasi jetti san wallaaluu teenya walaa agarraa. Har'a booda immoo maqaa kiyya nan kaasin. Akkasitti hordoftoota kiyyaa hedduu miira keessa na galcheeti dhiifama naa godhaa. Akkanaati dubbiin tana fakkaatti taa'arraa. Sagaleen illee xiqqoo na qabamtee jirti. Kunooti egaa uummata kanaatu olola tumu jira. Fatiyaa irra roorrisna jedhaniiti waa hedduu godhu jira. Dhiirti illee kunoo fatiyaa irratti roorrisaa jettee har'aan tana bahar mana hin jiru jedhaniiti akkana na dhaadatanii isinis ragaa naa ta'a jiru kana boruuf ragaa naa taatanii waan hin jiru tanuma hedduu dhifama naa godhaa. Haasawaallee waliin lallaaqee nin aare. Akkasii dhalaa akka kiyyaatti illee yoo taate dhalaa yoo taate dhalaa ifirraa hin dhorka. Anis dhalaa anaaf dhalaan wal faamna. Garuu dhiira. Garuu daawwattoota kiyya har'aaf maanguddoo boruuf ragaa naa ta'a isin qabadhaa ta'an dubbii tana. Dubbii Ibraahim kana qabadhaa naa ta'a. Maqaaf artistiif hin jira. Dubbii isaa kana qabadhaa naa ta'a. Boru ragaa naa taatan. Ta akkasiti dheeradheetin jira dhiifama naa godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.